Obsaan tureetan si eegaa erga na waamte dangattu waa'ee koof qabdama kee. Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa bakkaaf kallattii jirtan hundumaa keessatti dabalee daddabalee isinii dhafaa baay'eetu maatii koo maatii Qiddist YouTube gooftaan sinaa eebbisu jecha lammiiwwan keenya toora tiktookii toora feesbuukii toora yuutuubii irra jirtan maali mucaan sirba baase sun maa sin boossisa maa boossu ee maa boossu Maaltu isin boosisa? Maal yoo boossanii Rabbi keessan kadhattan? Akka amantaa keessaniitti isa barbaaddan hunduma isaa waa argattu. Ara Rabbiin hin gaddisiisinaa. Rabbiin hin gaddisiisinaa isiniin jechuun jaaladha. Amantaa keessan keessaa hin bahiinaa. Deebi'aa Waaqayyoon dhiifama gaafadhaa. Maal isinitti dheekkama uumaan keessan? Quuqama qabaachuu dandeessu. Hundumatu quuqama qaba. Namni quuqama dhabe hin jiru. Garuu immoo sirbaa jettanii maa boochu? Amma tooratti deebi'aati warri boochan jechuudha. Warri mimmaan keessan xuruuf kattan Rabbiin bu'aa kadhadhaa. Isa barbaaddan sana dachaa isa kaleessatti madooftanii boochan sanaa argattu jechuudha. Lammiiwwan koo hin boo'inaa. Waaqayyo jira. Maa boossu? Maa boossu? Xalaanni keessan haa boo'u, diinni keessan haa boo'u, daabilooticha haa boo'u. Siniin jechuun jaaladhaa hin boo'inaan siniin jedha jabaadhaa. Itti fufaa. Jireenya. Jireenya haaraan jira. Isa kaleessaa dhiisaa. Baay'ee isaatti yaadina isiniin jechuun jaaladha. Kuna gubata mana madaamii keessa teessanii ganaa boochuu imimmaan keessan xuruuf kattu warri bishaan immoo fuulatti of naxxanii dhaloota akkeessaa jirtan dhiisaa isiniin jechuun jaaladha. Hin boo'inaa ishii. Bor guyyaan jira hin boo'inaa. Akkam nagaa jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Micaa hojii kee nyaadhu abbaa ta'e. Hojii kee nyaadhu abbaa. Hojii kee nyaadhu siin jee abbaa ta'e nu galaaftee madaa nutti kaaftee maaloo abbaa koo maal si goone maa nu galaafatta? Maal si goone abbaa maal si goone? Ulfaadhu garuu ulfaadhu. Ulfaadhu sirbi kee bareeda bareeda lubbuu nama raasu kunoo qalbii nu keessaa fudhattee abbaa tokko tokko irra nu bulchite. Madaa nutti kaafte. Madaa takkaa hooqannee hin beekne nu hooqachiifte abba. Takkaa kan nu dhukkubee hin beekne nu dhukkubsiifte abba. Hunduu madaa qabu hooqate. Hunduu gadi yaafate gaa. Gadi yaafate gaa seefii isaa gadi yaafate kan duraa seefii godhate muruun gadi yaafate gaa abba. Ulfaadhu gaa. Ulfaadhu waan biraa maal siin jedha ulfaadhu. Eessa ati garuu? Eessarraayi? Eessarraayi qacalee koo? Ulfaadhu. Ulfaadhu torbee tokko guutuu kunoo ifa baaftee een gadda torban tokko hin geenye umne. Umne abba. Umne. Ufi garuu. Ufi garuu eessarraayi ati? Ulfaadhu. Ulfaadhu atis madaa kee qaba. Takkittuma nutti gadi kaafteen biitti maraatte kunoo bututtuu gatte biitti. Ani kun halkanillee sirbaa tan bula abba. Halkanillee kun afaaniin hin badu. Irraanfadhe waan ana hukkaa qabu hundaa. Ulfaadhu. Homaan hun gaabbitu. Homaan hun gaabbitu faaxee maraattee maammadoon hin boo'a faaxeen hin boochi. Homaan hun gaabbitu siin jedha. Galatoomi garuu. Galatoomi. Ulfaadhu qajalee Oromoo. Qeeqaa koo. Maal bakkuma dhaqxeetu maduma nu tuqxe. Sirbaa miti maduma nu tuqxe maduma keenya nu tuqxe. Edaa hunduu quuqama qaba. Quuqama qaba. Ani engaddallee tuffadhee tuffachamee taragaagga'e jettan taragaagga'e. Baay'ee taragaagga'e. Har'a gadhiise gaanis naa gamtee nan gadi baase. Gadi baase gaa abba akkam goona ree biyya waliin gale. Ana bicha tafe ana bicha tafe ana bicha naaf nan gadi baase har'aanis naa gamtee na ulfaadhu abbaa koo ulfaadhu guddadhu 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 afaan kanaan ilma nagaa intala nagaa ungodhu ungadhu ungadhu abba. Faaxee fi maammadoon gaa jajjabina. Jajjabina isinii hawwa. Jajjabina isinii hawwa. Jabaadhaa. Gadi yaafadhaa. Seefii dura sammuu keessa qabdan buluu gadi yaafadhaa. Abba shinti beetiin qulqulleessa moo mana qulqulleessa. Samare namittiin too na yaamti na yaamti tegees tegees. Ani maaf afaan dhagaare sammaa haa sitti godhadhe sitti godhadhe samare samare samaree malee na didigaa garaan akkaman taare na baasuu citte mana kiyyaa isatis na baasuu cittee ba'uu citte hojii kana dhiisatii ba'uu citte. Namittiin kaleessa natti aarte masiyyaa mamaa dhageenya anna rakka ani sammaa asitti godhatan shaashii tan akkanatti itti cufa laal. Namittiin hoo ufte sammaa haan agartu ana maal taate gurri maal si ta'e naan jette akkattan samare samare hojii kee nyaadhu abbaa. Ulfaadhu. Nuu jiraadhu. Kan biraa kan biraa kan. Akkam nagaa bultan ijoollee Oromoo an nagaa kootti galata rabbii jirtu an nagaa galata waaqayyoo duraan egaa isinan kofalchiisaa na wajjin kofaltanii nu gammachiisan an jettanii har'a immoo nan boo'aa nan gaddaa na wajjin hin gaddaa na wajjin boo'aa na gargaara har'a na gargaaraa jeen beeku har'a na gargaara na gargaara har'a bakka maal rakkattee naan jettanii yoo na gaafattanii ani hojii mana kana natti ulfaatee dadhabee dadhabee nan baay'atan xalaba xalaban baay'atan. Ishii maal naan jeessitan? Silippiin sun gisee ofti nyaata hojjettu nyaanni kee hin mi'aa situ nyaata hojjetaa naan jedhan immoo kushiinaa sun hojjedhu hin barbaadu bakka. Sagalee naa ta'a sagalee naa ta'a sagalee naa ta'a maal barbaadde hoo naan jettanii tokkoffaa maammadoo naa barbaada maammadoo tokko tamaammaanyii kan sobarraa fagaate kan nan ganne kan nan ganne kan nan ganne naa barbaada tokko. Lammaffaa mana naa barbaada mana kiraa eeyyan. Ji'atti kan 250 bichaa kaffaluuf na barbaada. Manyitaa tokko, algaa wajjiniin, shintibeetii tokko, saalonaa tokko, kushiinaa tokko bas na barbaada. Maammadoo isa wajjiniin immoo wanti isin jettanii ji'a tokko asbeezaa irratti godhaa ji'a tokko isatu bita meeshaa manaa. Minalbaata gaa namni wajjin jiraate da'uu mala yoo nan da'e Daa'imti sun mudhii gadi isa itti gaafatama, mudhii ol natu itti gaafatama. Afraffaadha. Afraffaa qabeenya ammaan booda guduunfannu malee kan tanaan dura qabnu anis isan gaafadhu innis nan gaafatin. Bakka na barbaada sagalee naa ta'an ani kushiinaa warra kanaan hojjedhu hin hojjedhu harki na quqquuqame ammaa hin hojjedhu ani. Anatu maraate amma har'a anatu maraate la qaqqabee qaqqabee kan hojjedha nyaata. Qimamii Itoophiyaa takka fideetan itti qiqeetan qimimeessitan godha giseen hojjedhu. Amma hin mi'aa jedhani situ hojjeta malee nyaata isiin hin hojjettu jedhan. Ani hin hojjedhu gaa amma. Amma har'a akkamtan hojjedha amma bacabbacee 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 oduu mi'aayinan hojjedha har'a. Bakka natti ka'uuf ta'a amma akkamatti oduu mi'eessee ashaboo fa'aa itti irra dabarsee tan hojjechuu heda amma. Ashaboo irra dabarsaa ashaboo irra dabarsee tan hojjedha guyyaa shanan tana amma mucoo sun dhuftutti kan akkitti narraa bu'a aangoon kun. Ani hin barbaadu aangoo nyaataa naa kennamu kana. Barbaadu ani. Kanaafuu amma nan baay'atanii. Guys, paaspoortiin keessa hunduu na harka jira. Maammadoo naa barbaadadha. Keessan na dubbisaadha. Haay naan jedhaadha. Harka naa baasaa gaafiin qabaa. Naa deebisaa gaafii too dafaa. Naa birmadhaa. Wuu! Naa birmadhaa dafaa. የአረብ ሀገር ሴት ልክ ከአረብ ሀገር ወደ ኢትዮጵያ ስትገባ የማይፈልጋት ሰው የለም። ልቤ ቀለጠልሽ፣ ልቤ ቆመልሽ፣ ጸጉሬ ቀለጠልሽ የማይልሽ ሰው የለም። ትናንትና አንቺ ስትወድቂ አንቺን ለማንሳት የተጸየፉሽ ሁሉ ዛሬ ግን ስላለሽ ይፈልጉሻል። አንቺም ደግሞ በተረጋጋ መንፈስ የትናንትናሽን እያስታወሽ ረጋ ባለ መንፈስ ወስኝ ወስኝ በቃ። ልክ እንደገባችሁ ደግሞ ፍቅረኛ ነው ቺክ ከንፈር መጣች ከንፈር ወዳጅ የሚባለውን ነገር አትያዙ። ተረጋጉ፣ ተረጋጉ። እንዴ ምንድን ነው ወንድ አለቀ እንደዚህ ወንድ ጦርነት ሄደ ወንድ እያለቀ ነው ቶሎ አግብተን እንውለድ እንጂ ቻይናም ቢሆን እኮ አናጣ። ምንድን ነው እሱ? ምንድን ነው እሱ? ፈጣሪ ለኛ ያለው ወንድ ቁጭ ብሏል። ስለዚህ በተረጋጋ መንፈስ ወስኑ፣ በተረጋጋ መንፈስ አስቡ።